saree gurraacha cilee kan nama sodaachisu abbaa manaa kooti jettee dubartiin takka qabattee deemti. Haati ishii gaafa argitu ani lakki ilmoo koo namatti heerumsiise malee sareetti hin heerumsiifne jette. Hiriyyaan ishii wajjin yuunivarsiitiidhaa eebbifamanii ba'anii abbaa manaa ishii irraa fudhatte. Kun akkamitti ta'e laata? Shamarran taate hiriyyaa tiyya jettee mana kee, gabanaa kee, gwaadaa kee itti agarsiiste dhumni kee akkana ta'a. Viidiyoon kun barumsa guddaa qaba. Shamarran kamiifuu dhiiraafis haa ta'u. Boru jireenya kootan ijaarradha jettee shamarran eeggachaa jirtuuf dhaamsa guddaadha. Egaa ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa gootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa kan wajjin jirtan Walee Tuubee wajjin turtii wajjin akka gootanis kabajaa sin gaafanna. Viidiyoo irra qabannee gara keessan dhiyaadhe jechuudha. Viidiyoo hunda keessaniifuu keessattuu shamarran biyya Arabaa jirtan har'a kushiinaa madaamii keessatti laffa'aa jirtan boru galeetan jireenya koo horadha jettan hiriyyaa shamarranii baay'inaan qabdanii rakkoon kun odoo isinirra hin gahiin ija banachuu qabdu jechuudha. Egaa viidiyoon kun taarikiin kun afaan Amaariffaatiin darbee dhaggeeffadhe ijaa fi gurra koon qabadhe jechuudha. Sababiin isaa hiriyyaa fakkaattee hiriyyaa ishii fakkaattee nama ishiidhaa gaddu fakkaattee nama ishiidhaa nama fakkaattee garagartee abbaa manaa ishee irraa fudhattee kan ofii taasifattee ishii san immoo iyyuu ayintilaa yookaan matatii itti gootee ayintilaa ijaa akka saree gurraacha bifti isaa haalli isaa akka namaas ta'uuf ta'a. Ani waan akkana saree agana gurraacha'us waan akkanas argeen beeku. Gaafa viidiyoo kana argu garuu nan rifadhe jechuudha. Inna saree gurraacha fiddeetti kennite saree kana qabattee ollaa guutuudhaan mana guutuudhaan abbaa manaa kooti jettee deemti jechuudha. Egaa akkas ture. Hiriyyaa shamaraa kana jalqabaa kaateti. Kan ishiin wal beekanii wajjin baratanii barumsa wajjin baratan. Osoo kana ta'u immoo isheen amma sareen abbaa manaa kooti jettu kuni hiriyyaa booyfirendii kan kutaa sagalirraa xiqqeenya ishiitirraa jaalallee xiqqeenya ishiitirraa ni qabdi. Hiriyyaa ishii kana wajjin yeroo dheeraa ooftee jirti jechuudha. Sirriitti wal jaalatu. Haa ta'u garuu ishiin tuni rakkoon ishiin qabdu maalidha? Yeroo baay'ee osoo wal jaalatanii jiraniyyuu wal lolu jechuudha. Yeroo wal lolan yeroo wal dhaban kana icciitii itti wal lolanii fi isaan wal dhabuu ishee hin qabattu. Icciitiin wanti beekuu qabda shamarroota kiyya. Icciitiin maatii jira. Icciitiin abbaa manaa fi haadha manaa yookaan hiriyyaa jaalallee jira. Icciitiin hiriyyaa shamarranii jira jechuudha. Icciitiin bakka hedduutti ni qoqqoodama. Nama ta'uufuu atuu mataan kee ofii keeti. Icciitii nama tokkotti himachuu hin dandeenye fi of keessatti qabachuu dandeessu tokko jira jechuudha. Kanaafuu isheen tuni garuu icciitii akkasiisan wanta of keessatti qabattu hin qabdu. Yoo isa hiriyyaa ishee dhiiraa kanaanis wal lolte nama baay'eetti himti. Deebitee hiriyyaa ishee shamaraa kanattis baay'ee himti jechuudha. Innaa hiriyoota qabdutti hunda ni himti. Ishee tanattis ni himti. Haa ta'u garuu isheen tuni haaluma saniin osoo jiran osoo laaltu yeroo tokko wokii yeroo ba'an hiriyyaa ishee kana wajjin yeroo deemanii ni argiti. Baay'ee ishii ankabaa bakka ishii ni sassataa kunuunsa godhaafi ni kunuunsaa ni argiti jechuudha. Yeroo argitu kana osoo abbaa manaa koo ta'e osoo kan koo ta'e jettee kara kan ofii godhachuuf hawwii qabdi jechuudha. Yeroo hawwii qabdu kana maal gooti inni akka gara ishee deemu yaalii gooti. Yaalii gootus immoo inni ishee jaalallee isaa kana barbaada waan ta'eef gara ishee kana dhufuu hin barbaadanii osuma akkasitti jiranii osuma haala kanaan jiranii barumsa isaanii fudhatanii ni xumuranii carraa yuunivarsiitii argatanii yuunivarsiitii illee seenanii ni baratanii jechuudha.
Yuunivarsiitii kanaallee carraa eebbifamanii qabxii gaarii fidanii gara hojiitti bobba'u ni seenu. Isheen tunis fira hojjetaa mootummaa qabdu ni qabdi waan ta'eef hoggasuma hojii isaa argattee erga hojii eegalteen boodatti hiriyyaa ishee erga jaalallee ishii ta'ee jaalalaan wajjin turanii waggaa 9 guutuu jaalalaan wajjin turanii. Amma erga hojii qabatanii innis hojii qabatee ishiinis hojii qabattee jennaan jaalalaan waggaa dheeraa wajjin jiraannee jirra waan ta'eef amma immoo qaxxituma gara bultiitti seenuu nuuf fayya jedhanii innis akka nama kamittuu naamusaan akka aadaa fi duudhaa naannoo isaanii biyya isaanii jiruun gara maatii ishii dhaqee ishee jaalallee ishee isaa waggaa 9 kana gara haadha manaa ofiititti jijjiirrate jechuudha. Yeroo gara haadha manaa ofiititti jijjiirratu kana bultii godhataniiti bultii kana keessatti wajjin jiraachuu eegalan. Erga bultii kana wajjin jiraachuu eegalaniiti haa ta'u lolli isaanii gizee fireendii ta'anii jiran saniyyuu wal lolu. Ammas immoo erga bultii ijaarratanii baay'ee wal loluu jalqaban. Odoo wal lolan immoo walitti aaranii addaan ba'uu gargar deemuu san hin yaadan jarri kun tasuma. Jaalala qulqulluu walii qabu. Jaalalli dhugaan beekan lola hin dhabu. Namni wal lolu nama dhugaadhaan wal jaalatu. Namni dharaan wal jaalatu garuu sababa xiqqoodhaan wal lolee gargar ba'a. Namni dhugaadhaan wal jaalatu lolli abbaa fedhe jidduu kee yoo uumame addaan hin baane jechuudha. Duraniyyuu odoo wal jaalatanii jiran wal lolu aga turanii deebanii araaramu turani. Waliin innis ishii dhiisee gara biraa deemu tasa hin yaadu. Ishiinis isa dhiistee gara biraa deemu tasa hin yaadu. Sababiin isaa hoo waan baay'ee jaalattuuf waan baay'ee isa barbaaddu fi isuma wajjin jiraachuudha fedhiin ishii kaayyoon ishii jechuudha. Inna osuma kanaan jiranii jarri kuni osuma haala kanaan jiranii gaa'ila bultii keessa seenanii bultii keessattis immoo wal lolu. Yeroo wal lolan kana ishiitu biraa deema. Ishiitu gatee deema warra ishidhatti haga bultee haga turtee deebitee ofuma ishiitii immoo erga aariin irraa badee irraa galee kaatee deebitee galti jechuudha. In araaramu in eegalu jireenya isaanii osuma akkasiin jiranuu oolanii bulanii jireenya isaanii erga bultii godhatanii haadha manaaf abbaa manaa ta'anii waggaa 1 wajjin turan. Walumaa galatti kan jireenya ittiin ijaarratanii fi kan wajjin jiraachuu eegalan wajjin walitti qabee waggaa 10 wajjin jiraatan. Waggaa 10ffaa isaaniitti maal goote hiriyyaan isheetuni mana isaanii ni dhatti ni laalti. Manatti illee kunuunsa baay'ee nama inaafsisu godhaa fi abbaan manaa ishee nama sareetti heerumtee jirtu tuni baay'ee kunuunsa jechuudha inni kun. Amma inni kun ishiin isa kana kan ofii godhachuu fi xaariin ishiin hin xaarrin jiru. Garuu amma immoo carraa maal argatte? Carraa mana isaanii dhaquu argatte jechuudha. Yeroo mana isaanii dhaqxu kana ofitti dhiyeechuu itti haasa'uu barbaadu. Inni garuu hin barbaadu. Haadha manaasaa kana ni jaalata waan ta'eef. Amma bakka hojii isaa iddoo hojii isaa biiroo hojii isaatitti illee dhaquu eegalte. Yeroo dhaqxu kana inni ofirraa dadhabee akka waardiyoota balbala eeganii irratti waardiyoota irratti akka natti yoo ishiin dhufte jedhanii akka natti ol seenne karrarraa deebisaa jedheeni jechuudha. Kana erga goosiseen boodatti haala saniin dhudhumatti fufanii deemanuu guyyaa tokko maal gootee dhugaan siniin jedha. Jiruu kiyyaan jibbe viidiyoo kana dhaga'e indi akkamti nama wajjin jiraanna akkamti hiriyyaa kiyya jennee wajjin jiraanna haga jedhamu diras gaafii namatti uuma. Inna maal gootee isa kanattis akka inni jaalatee gara ishee guutumaan guututti gara ishee dhufu maal gootee matatii mastaafa qarii jedhasan matatii gixxim gootee itti gootee jechuudha. Isatti maal itti goote akka inni qaxxituma kara ishee deemu. Ishee tan ammoo maal gooti wanni matatii ijaa itti jira jedhani yaa rabbi viidiyoo san dhaga'ee gurraaf ijaan qabadhe ijatti matatii goote. Ijatti matatii gochuun ishii maalidhaa fi akka isheeni saree akkasii eechaa akka argatte eechaa akka fidde akkamti akka fidanis hin beeku. Saree gurraacha cilee cuquliisa jechuudha. Saree kana fiddee cinaa gooti jechuudha. Saree kana qabatte. Sareen kun akka saree ta'e akka ishiitti hin beeksisne galgala sa'aatii namni cir jedhetti dhuftee maal gooti karra balbala isaanii mana balbala isaanii jalatti
roobni dhufuuf ta'a akka malee gigisaa jechuudha waaqayyo. Innaa biyyee awwaalaati jette kanan qicee irratti naqu. Biyyee awwaalaa kana qiceeti mana isaanii balbala isaanii jalatti naqxi jechuudha. Maaliif ishiin yoo biyyee san jissuu baatte matatiin ishiin ijatti itti goote sun irraa yoo bade inni ishii cinaa jiru saree ta'uu ni beekti waan ta'eef. Amma kaa dubbiin garamitti dhufaa jira inni guyyaa kan oluma ka'eetuma matatiin ishii sun hojjete oluma ka'eetuma maal godhe xiqqoo wal lolanii jennaan duraan ishiin kan deemtu sun inni qaxxaleetuma deemee mana hiriyyaa haadha manaasaa kana dhaqe. Erga mana hiriyyaa haadha manaasaa kana dhaqee ishiin immoo naa dhufe jettee gammaddee fudhattee jechuudha. Fudhatte. Erga fudhatte immoo mana ishii jiraachuu eegale. Dhaggeeffadha. Mana ishii jiraachuu eegale. Erga mana ishii jiraachuu eegale immoo kunuunsa gaarii, kunuunsa shaggaa, kunuunsa ajaa'ibaa godhuuf eegalte. Ishee ta'an immoo saree biratti gooteerti. Egaa hordoftoota kiyyaa viidiyoon kun daqiiqaa 11 ta'eera. Kutaa lammaffaa itti fufachuudha viidiyoon kun. Kutaa lammaffaallee nu akka abdiidhaan nu eegdan